بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، أيتها الأخوات الكريمات وأيها الإخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أبليتي وانتي أكما سن أبلي وانكي كديرا أرى إن شاء الله تعالى وانتي وهي إسني قبط ديري هادا متدرين أرى أني قرتني إسني دبت يا رب فده seenotaafi yookaan seenaafi xiinxallaa seenaa irraa fudhannu jedha inshaa allahu tacaalaa. Wa as'alu allaha azza wa jalla an yakuuna lanaa fi haadihi alqisasi cibra, seenaa dubbachuu heddu tana keessa rabbii warra bu'aa buufatu nu haa taasisu. Seenaa tana wani dubbadhuuf obboleewwan kiyya ittiin booharuufi miti. Yeroo faraagaa yookaa yeroo ittiin dabarfachuufii miti. Akkuma san qoosaa ittiin goonee itti qoosuufii miti. Ittiin taphachuufii miti obboleewwan kiyya. Wanni seenaa tana walitti himnuuf gaayaan isii waan rabbiin kenna qur'aana keessatti nu dubbateefi. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab, seenaa rabbiin kenna nutti haasahe keessatti xiinxallaattu jira jedha rabbiin kenna warra aqlii qabuuf. Akkuma kana rabbiin qur'aana keessatti dubbatee seenaa itti odeessi yaa nabi Muhammad, akka isaan xiinxallanii waa irraa bu'aa buufataniif jedha suura A'raafii keessatti. Kanaaf obboleewwan kiyya, rabbiin keenna guddaan qur'aana ofii kana seenaadhaan guutee jira hedduu. Maaliif akkatti seenaa haasawa rabbi qur'aana keessatti? Wanni rabbiin keenna seenaa warra dabree nu haasawuuf cibratun liulil albaab, warri aqlii qabu laalee waa irraa haa fudhatuufi. Inshaa allahu tacaalaa seenaa teenna wanni nuti jalqabnuuf yookaan wanni nuti jalqabnuun seenaa dubartootaatiini, seenaa babbareedaa haasoyna inshaa allahu tacaalaa. Seenaan duraata nuti irraa haasoynu seenaa Aaishaati radiyallahu tacaalaa canhaa wa can abiihaa وصلى الله وسلم على زوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم. غاف توكو نمني قاسم جرم توكو ديمي عائشة ردفه سلام ربي رت غافته يو اني سلام غافته اثين صلاته جرتي صلاته كيستي بوتي مال جتي بوتي بيتو. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. قرآن ربي كجلو كان قراتيت نمبوت يجو ربي إنك نتولن رتي أولي عذاب سميك أبو سن نباسي كجل يو اللالو بوتي قرآ جرتي آياتنا ددي بفتي eega kana dhaabbanni naan dheeratee jennaan ofirraa deemee gara magaalaa haajaatiyya bahee deebi'e jedha. Yoo an hajaa bahee deebi'ullee akkasumatti dhaabbattee